kun YouTube hojjechuu barbaaddan gorsa kanaa dhaggeeffadha. Gorsi kun isiniif turtii yeroo duraan booda sabiskiraabii 1000 argadhiitan jira. Namni tokko tokko dafee sabiskiraabii baay'ee argachuudhaaf itti fudhatu. Anaan garuu sabiskiraabii 1000 argachuuf saatiidhaan itti fudhate. Maaliif yoo jettan sababni isaa kanaan duraan viidiyoo bakkuma argee feesbuuk irraa haa ta'u yuutuubii irraa booseen deebisee gadhiisa. Gaafa deebisee gadhiisu koppiraayit kileem jedheetiin viidiyoo kun irratti qabaa ture. Gaafa koppiraayit kileemiin irratti qabu immoo akka vaayiraalii hin baane godha jechuudha. Garuu viidiyoo oorijinaal ofii keeti. Waan barbaadde irratti waa'ee ispoortii, waa'ee muuziqaa, waa'ee jireenyaa, waa'ee kam irratti, waa'ee daldalaa, waa'ee bizinesii irratti yoo hojjette kan kee oorijinaalii isiitu hojjetee gadhiise kanaan dura hin waraabamne taanaan. Ati gadhiiste garuu carraa vaayiraalii si bahu qabaa jechuudha. Yuutuubiin haala kamiin hojjeta yoo jette yuutuubii tokkichumaan carraan vaayiraalii bahuusaa baay'ee baala. Akkuma jalqabdee viiyuu barbaadde argachuu dhiisuu dandeessa. Garuu obsuus gaafata. Ammas irra deddeebi yaaluu, ammas hojjechuu, amma yaaluu, abdii kutachuu dhiisuudha. Baay'ina viidiyoo baay'ee hojjechaa gaafa deemtu dhaqee ofuma isaa iyyuu saajjisi godhee carraa vaayiraalii bahu viiyuu baay'ee argachaa deemu. Dhibba yoo ta'e 200 gara 1000 argachaa deemta jechuudha. Yuutuubii gaafa eegaltu yoo hiraachuu beekamaan taane gorsan jedhu kun baay'ee si fayyada. Beekamaa gaafa isin jedhu fakkeenyaaf feesbuuk irratti namoonni baay'ee yoo isin beeknu yookaan sooshaal miidiyaa irratti Instaagraamii, TikTok yookaan fuula sooshaal miidiyaa irratti namni baay'ee isin beeku yoo ta'e gosti kun si fayyada. Maaliif ati sooshaal miidiyaadhaaf nama jalqabaa jechuudha. Yuutuubii jechuun nama jalqabaa gaafa taate namni qabuuf fuula kee hojii kee beeku waan ta'eef hojii kee tokko jettee gaafa galtu gufuun baay'ee isin mudata. Akkati yaadde laayikii argachuu dhiisuu dandeessa. Akkati yaadde sabiskiraayibii argachuu dhiisuu dandeessa. Akka barbaaddetti immoo baay'ina viiyuu yookaan immoo baay'ina daawwattoota argachuu dhiisuu dandeessa. Kanaaf obsuun baay'ee si gaafata. Akkuma kana dura dubbachuudhaaf yaale obsuun amma barbaade yoo ta'e viidiyoo namni biraa gadhiisee deebisanii gadhiisanii yuutuubii irraa fuutanii. Yuutuubii miti feesbuukii dhumarraa. Feesbuukii irraa iyyuu fuutanii tiiktookii irraa fuutanii gadhiisanii. Maaliif namni biraa sun dura gadhiisanii taana koppiraayit kileem jedha. Koppiraayit kileem sun gaafa baay'ee koppiraayit istiraayikiitti jijjiirama. Koppiraayit istiriikiitti gaafa jijjiiramu immoo siruma isaayyuu chaanalii keessan balleessuu danda'a jechuudha. Garuu viidiyoo orjaanirra keessanii fakkeenyaaf waa'ee muuziqaa mataa keessan hojjettu yoo ta'e of eeggannoo guddaan waan biraa osoo keessan geessin tariidhuma fakkeenyaaf kilaasikaal muuziqii tokko anuma waan ta'e raafuutanii yoo geessitan hin qabu yoo jettan isumaan osoo hin qabu danda'a. Kanan dura namni biraa gadhiise irra yoo ta'e jechuudha. Gaafa isin qabu koppiraayit kileemii sirriitti gaafa dhumu viidiyoon sun vaayiraal hin bahu. Gaafa dhumarra illee sa'aatii bocaawwan 1000 gootee mootaas gochuu barbaaddan sun sababa koppiraayit kileemii qabutti akka mootaas hin goone sun godha jechuudha. Kanaaf gaafa viidiyoo hojjettan of eeggannoo gochuun isinirraa eegamaa abdii keessan guddateenaa viidiyoo ittaan waa'ee yuutuubii irratti bal'inaan isiniif hin jedhaa yaada keessan koompiitaritti naa barreessaa warree yuutuubii hojjechuu barbaaddan qofaaf.